Kan kee nama biraaf hin ta'u. Maaliif nama biraaf hin ta'u beektu jira kan kooti dhaayyaati. Waa tokkoon dubbadha macaafa qulqulluu keessaa waa hin arge. Lafeen Addaam yoo ani hin baase dubartii biraan Addaamiif hin taatu. Sababni isaa kan Abiraam waan ta'eef kan warra Geeraar miti. Yeroodhaaf gin xaqqabamaniiru. Yeroodhaaf itti xaqqabamu kan keenyatti harka kee achi ol kaase. Garuu ergaan qaba dhaggeeffadhu. Isaaniif takkaa hin ta'u. Afaan kee bani isaaniif hin ta'u jedhi hiikaati. Jedha hiikaati. Kun macaafa kakuu moofaa keessa. Kiristoos dhufee inni dukkanni qooda walitti hin qabu jedha. Hisqeel boqonnaa 37 Hisqeeltu raajii raaje maayirratti. Maayirratti raajii raaje lafee gogaa irratti. Hisqeel gaafa inni raajii raaju lafeen ka'ee lafeetti galee jedha. Lafeen dubartii dhiiratti hin gallee, lafeen dhiiraa dubartiitti hin gallee, lafeenumatu lafeetti galee. Awaaj! Fudhattee dhiiftee dhimma keetti kan kee kanuma keetti gala. Maaliif gurraachoftee maaliif huqqattee namni si gaafate ay nan dhukkubu kan koo eeguuf akkas ta'e. Ergaa dhagaa akkuma Hisqeel faan raajii raajaa kan kee kanuma keeti. Kaduwaa miti. Qomoo Minaasee keessaa mucaa beela'aa tokko argina. Innis Geediyoon jedhama. Mucaan sun mucaa lallaba dhaga'u miti. Mucaa raajii dhaga'u miti. በጣም ታናሽ ልጅ የመጨረሻ ልጅ ነው። የምናሴ ዘር ትንሽ ዘር ነው። ወረ ምናስ ግቦኒ ቺናላ ትራሃዳና ማዲያስ ergaa si qaba. Inni gajjallaa teessu zariidhaanis qabeenyaadhaanis waan hundumaan gajjallaa kee gararraatti jireera. Libbi balu torban har'aa iddoo aarsaa fuunee achi keenye gajjallaan sun maal ta'a? Yoo iddoon aarsaa achi dhaqe iddoon aarsaa kun fuudhee achi ol naqee torban har'aa hojjedhee sin eegee nuyi warra daa dhaabannu zeeroo irra dhaabannaa warra achi teessaa andi quxur jetti. Har'a akkastu sii ta'a. Booddeen hafee kee dhiisiiti kan kee sii galeera. Namni kan isaa eeggatu sadaffaa irratti maal ta'a? Hin miidhama. Miidhamni isaa hakiimiin hin baasu. Inni itti aanu. Namicha tokkotu hiyyeessa tokkotu maal tokkotu hin jedhe mana katamaa walakkaadhaa qaba lafa. Iddoo lafa isaatii beeta mangistii ta'a. Hiyyeessa garuu lafa qaba malee birrii ittiin billaa ijaaru hin qabu. Mootiin biyya sanaa dhaqee lafa kee naa kenni jedheen badasii. Abbaa kootii siif kennu Waaqayyo naana oolchu. Wayyoo wayyoo wayyoo. Lafa mana namichaa argitaniitu lafa inni jiru. Beeta mangistii ta'a. Katamaarra jira. Namittiin lafa qabdi maallaqa hin qabdu. Garuu kan abbaa kootiiti. Mee nama si bukkeetiin kan abbaa kee sirka jira jedhiin. Yeroodhaan malee situ irratti hojjeta jedhi. Ijoollee akka waaqaatti quxisuutu hangafa. Akka namaatti immoo hangafuma qaba. Isheen kun har'a nama baay'ee boossifti. Anuu boo'aan bule. Macaafa kana keessaa macaafa moototaa isaa duraa boqonnaa 21 lakkoofsa 3 duwwaa abbaan tokko baasan arbisa. Bal'iseen dubbadhu. Waa'een amma dubbadhe kun kan eenyuti kan eenyu ta'e naan taaboonni booji'amee ture bara Daawit keessa. Lafi taabooti itti galu gamana garuu Yordaanos gama ture. Amma luboonni bishaanitti gadi bu'anitti miti kan inni tureef hamma sagalee waaqarraa dhufutti ture. Harka kee achi as qabi. Ichoo akka godhu waan kee silkii dawalee sii gala. Itti dadhabdee dhabdatu hin ta'in itti dadhabdee fudhattee galta. Waan ati jaallatteetu taatu hin ta'in inni inni jaallatee sii kenne kanuma keeti. Dubbisiyaa. Naabot garuu deebisee. Naabot garuu deebisee. Dhaala abbaa kootii siif kennu. Dhaala abbaa kootii siif kennu. Waaqayyo anaa oolchi. Sagalee keessan guddisaa dhaala abbaa kootii kennu jedha. Waaqayyoon ana oolcheedha ayyaati. Dhaala abbaa kootii kennuu Waaqayyo si haa oolchuu jedha. Namittiin kun qotee bulaadha. Mangistii taasofti qobaashee. Hin kennu jedhe. Ergaan sii qaba. Hin kenni Waaqayyo hin kenni siin jedha. Harka kee na agarsiisi. Ishee kana dubbadheen sii kadhadha. Kan kee dubbatee ofiisaatiin sii gala. Itti nama sun keetti. Situ dubbatame dubbatee sii gala. Jedhi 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 hiikaati. Irra deebi'a. Mucaa haadha buddeenaa qabutu jira. Haati buddeenaa isaa mucaa ilmaa qabdi. Yeroo hundumaa mucaan kun na dhaala jetteetu karaatti mucicha ajjeeftu barbaaddi. Gaaf tokko abbaan isaa hin haadha hin qabne kun waajjiraa jedhama. Ani biyya biraan naqa. Akka haadhattis akka abbaattis sitti kenneeraa jedhe. Sitti kenneeraa jennaan abbaan manaa baanaa waajjiraa jettee abbaan keessan har'a mana hin bulinaayii karaarra bulaanuun jedhee jette waraabessi immoo balbala deema. Mucaa nyaachisuuf jetti. Halkan irra rafan gaabii uffatanii waraabessi qas jedhee. Jedhee lo'ee ukoo ishee jalaa dhaqee mucaa ishee fudhate waajjiraa dhiise. Ishee yaadaaf eenyutu nyaatamaa jira jetti. Waajjiraa. Erga mucaan ishee nyaatamee dhume waajjiraa waajjiraa jetti. Yaa mammaati gowwaadha. Waajjiraaf Waaqayyo jira. Babisum kan keerraa duuta utuu hin ta'in kan keetti guddatta. Akka jedhu macaafni qulqulluun Maarqos keessatti guddinni nama Waaqayyo hamma Kiristoos bira ga'uttidha. Inni lammata dhaala isaa kan isaa fudhate eenyu beektu jira. Kan abbaa isaati. Mana namaatii qaansiraa hojjete achi taa'ee biddeen jaraa nyaate isii kan isaa fudhate. Mana jaarsaa ture. Yeroo biyyi sun midhaan dhabde inni dachaa dhibba galfateedha. Abiimeleektuu isii haa qereennaan nan sodaadhee bayinarraa jedhe. Baraname pu baran teenyeen maran lamiti baraname baranoo wal gashina. Warri pheenxee sirrii kan isaa itti galu. Warra cabarbaaree iddoo awwaalchaa dhaqu. Attam gootan obboleessa keessanii eessa jiraa jennaan erga du'ee guyyaa afur jette Maariyaam kan isaanii awwaalanii galanii boo'u. Warri kan isaanii awwaalan as keessa jiru. Naan Yesuus akkas jedhe ayi almootiin ተኝቷል. Isa firri si jala awwaale, isa rakkinni si jala awwaale, isa amattuun si jala awwaale, Yesuus kaasee manatti si galche. Yesuus dhaqee reeffa maqaa waame. Reeffa maqaa waame Alaazaar ka'ii gali. Ergaan qaba. Yaadeen hin sodaatin kan kee kanuma keeti. Sagaleen si dhufe har'a maal ni beekta? Kan kee namaaf hin ta'u. Yeroodhaaf Alaazaar awwaalame yeroodhaaf qabeenyaa Abiraam warra geeraan harka ture. Hundinuu Mordekaayi gaafa inni galuu Hamaan gaafa inni galuu hunduu sagada jedhe. Hunduu sagannaan waardiyyaan tokko achi jirti hirkattee dhafte. Sagaddu haa jennaan nu ijoolleen birootaa jette qoonqoodhaaf qaansiraa hojjenna malee keenya qabna jette. ቆንቆራፍ ቃንስራው ጀነ ማለ ስግደት የሚገባ ላንተ ሳይሆን ለአምላክ ብቻ። ካንኬ መቃሳ ቤካ ካንኮ መቃሳ ቤካ ዳያቲ አከጀሬ ዋቀዮ አናዳን ሳሙኤልን ጎለታይ እንደጎጎሬ ማይደን ሳሙኤል መቃዳ ካንኬሬ ጫልቱስ ሚቲ ባጩስ ሚቲ ሳሙኤል አና ማሌ ጋርትሬ ሳሙኤል ጋርት abdii guddaa qabdi. Yeroo isa dhumaa kan keenya eessatti badennaa jettan kan keenya waldaa keessatti bade. Utuu waldaan kiristaanaa kan keenya macaafaan nuu qabde nagaama jiran namni Waaqayyoon hin sodaata. Jilbeenfadha. Jilbeeffadhee waa hima. In harka jiru kun isheerraa ka'ee narraa ka'ee abbootiirraa ka'ee harmootiirraa ka'ee dhaala ta'ee zarii maan zarii keenya tadarbu.